Hayyee baga nagaan dhuftanii viidiyoo yeroo darbee kutaa tokkoffaatiin wantoota garaagaraa ilaallee akkasuma mata duree saayintifiik meetodii jedhu irra geenyee dhaabbannee turre. Mata dureen saayintifiik meetodii jedhu kana jalatti adeemsa saayinsawaa maloota qorannaan ittiin adeemsifamuu walii wajjin itti fufnee ilaalla jechuudha. Sabiskiraayib gochuun akka hin dagatamne. Scientific method is a process for experimentation that is used to explore observations and answer questions. Scientific methodin kuni adeemsa qorannaan ittiin qoratamu ta'ee gaaffilee kan deebisudha jechuudha. Xiinxala geggeessee gaaffilee kan deebisudha jechuudha adeemsi saayinsawaa yookaan scientific methodin kun. It is an empirical method of acquiring knowledge. Karaa nuti ittiin beekumsa gadi fagoo ta'e argannudha jechuudha. It is also the technique used in the construction and testing of a scientific hypothesis. Akkasumallee mala nuti itti fayyadamnee mala dha'uudhaan isa mala dhoofne sanammoo test goonee ittiin tiyoorii ta'e tokko ijaarrudha jechuudha. Scientific method has 5 basic steps plus 1 feedback step. Adeemsota 5 qaba jedha. Inni xumuraa immoo feedback stepidha jedha. Inni jalqabaa make an observation. Ilaaluu yookaan waan tokko ilaalcha keessa gashuu, waan sana irratti gaaffii gaafachuu, waan sana deebinee waan ilaallee gaaffii gaafanne kun maaliif akkas ta'e jenne sana mala dha'uu yookiin testable explanation. Ibsa irra deebi'amee test godhamuu danda'u dhiyeessuu. Akkasumallee make a prediction based on the hypothesis. Isa mala dhoofne yookaan ibsa kennine sanarratti hundoofne immoo predict gochuu yookaan tilmaamuu jechuudha. Raaguu. Test the prediction. Raaga keenya yookaan immoo isa tilmaama keenya sanammoo qorree yookaan test goonee ilaaluudha jechuudha. Iterate jechuun immoo use the results to make new hypothesis or prediction. Resultii yookaan firii arganne sanatti fayyadamnee immoo hypothesisii fi predictionii kan biraa keenyaa jechuudha. Observation jechuun maal jechuudha? Quantitative and qualitative measurements of the world. Kara kwaalitiitiin, kara kwaantitiitiin wanta tokko addunyaa kana isa nuti meejor goonudha jechuudha. Quantitative and qualitative measurements of the world. Interface jechuun deriving new knowledge based upon old knowledge. Beekumsa kanaan dura qabnurraa kaanee beekumsa haaraa uumuu jechuudha. Hypothesis, a suggested explanation. Ibsi nuti kenninu waa'ee waan tokkoo irratti ibsi nuti kenninu sunii explanationii yookaan hypothesisii jedhamaa jechuudha. Rejected hypothesis. An explanation that has been ruled out through experimentation. Rejected hypothesisiin kun immoo qorannaadhaan bira ga'amee hojii ala kan ta'e jechuudha. Ibsa qorannaan bira ga'amee hojii ala ta'e. Accepted hypothesis. An explanation that has not been ruled out through excessive experimentation and makes verifiable predictions that are true. Inni kun immoo ibsa qorannaadhaan dhugaa akka ta'e mirkanaa'ee fudhatame. Experimentiin immoo a test that is used to rule out a hypothesis or validate something already known. Experimentiin kun immoo qorannoo nuti geggeessinu sanadha mitiire. Inni kun immoo hypothesisii dhiyaate tokko yookiin hojii ala gochuuf yookiin immoo fudhatamaa gochuuf kan nu dandeessisudha jechuudha qorannaan kun immoo. Akkasuma scientific method. Scientific yookaan adeemsa saayinsawaa jechuun maal jechuudha? The process of scientific investigation. Adeemsa qorannaan yookaan yaaliin saayinsawaa ittiin geggeeffamudha jechuudha waan biraan qabu. Tiyoorii jechuun immoo maal jechuudha? A widely accepted hypothesis that stands the test of time.
often tested and usually never rejected. Tiyoorii jechuun wanta qorannaa saayinsawwaadhaan qoratamee mirkanaa'ee akka seeraatti yookaan akka ruuliitti kaa'amedha jechuudha. Tiyoorii jechuun rijeekt godhamuu hin danda'u. Sababni isaa jalqabuma isaa gaafa tiyoorii ta'uuf ka'uu sirriitti erga qoratame sirriitti erga mirkanaa'eeti kan inni tiyooriitti dabalamuu jechuudha. Kanaaf rejected ta'uu hin danda'u jechuudha. The scientific method is based primarily on the testing of hypothesis by experimentation. Jechoonni akkas akkasii kun immoo true false faa irratti gaaffilee irratti dhiyaachuu danda'u. Scientific method is primarily based on the testing of hypothesis by experimentation. Hypothesisii yaaliidhaan qoranii yookaan qorachuu irratti xiyyeeffata jechuudha scientific methodiin. Viidiyoo paartii waanii in ilaalle yoo ta'e paartii waanii ilaaluu qabdu. Paartii waaniis ilaaltanii paartii tuu kanas ilaaltan yoo ta'e immoo galatoomaa jechuun barbaada. Ana qofaafis miti isiniin baay'ee isin fayyada jedheetan yaada. Kanaaf sabiskiraayib hin goone yoo ta'e sabiskiraayib gochuun akka hin dagatamne akkasumallee yaada qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Viidiyoon kun isinitti toleera yoo ta'e immoo laayikii godhaa jechuun barbaada. Viidiyoo kan biroon haga wal agarrutti nagaan tura.